Seera Uumamaa 38 lakkoofsa 27 akkana jedha. Yeroon da'uu ishee yommuu ga'e, kan isheen garaatti baattu lakkuu ta'e argame. Utuu isheen deemsa jirtu inni tokko harka isaa gadi baafate. Deessituunis qabdee, "Isa kanatu dura lafa ga'a," jettee fo'aa diimaa harka isaatti hiite. Yeroo inni harka isaa ol deebifatetti immoo obboleessi isaa inni dura lafa ga'e. Obboleessi isaa isa dura lafa ga'e. Deessiftuunis, "Ati maal maal humnaan karaa cirattee?" jettee, kanaan maqaa isaa Faarisitti moggaasan. Obboleessi isaa inni fo'aa harka isaatti qabu sun isa booddeedhaan lafa ga'e. Maqaa isaa immoo Zaaraa jedhan. Amiin jennu. Ameen. Faares jechuun isa humnaan karaa ciratu jechuudha. Haleluuyaa. Ameen. Namni kamiyyuu, dubartoonni kamiyyuu jechuudha, uumama Waaqayyo uume waan ta'eef inni heerumuu, erga heerumanii booda Waaqayyo dhala laataaf. Maal laataaf hin jedhee? Dhala laataaf. Inni kun kenna Waaqayyo namaa laatudha malee kenna namni namaa laatu miti. Macaafni Qulqulluunis daa'imni eebba Waaqayyo ilmaan namaaf kennudha jedha. Haa ta'uti, dubartiin kunis akka nama tokko gaafa ulfooftu kan isheen garaatti baattu maal ta'e argame? Lakkuu ta'ee argame. በአማርኛ መንታ፣ በእንግሊዝኛ twins isa jennu lakkuu ta'e. Deessiftoonni bara sanaa yookaan akka barammaatti isteeshinii fayyaa kan jennu warra dubartii kana bira gaafa dhufan, lakkuu ta'uu gaafa baranii, lakkuu adda baasuun barbaachisaa waan ta'eef, kamtu dura lafa ga'ee iyyuu beektu, kan beeku eenyudha? Isa deessaa jirudha. Sirrimu sirri miti. Isa dura lafa ga'e haadhi hin beektu. Eenyutu beeka? Warra deessaa jirantu beeka. Kanaaf inni tokko harka isaa mirga gadi baafatee jennaan, deessiftuun ilaaltee inni kun booda akka hin rakkannetti hangafa jettee waan yaaddeef harka isaa mirgaatti maaliitti fo'aa diimaa hiite. Milikkita maalii? Milikkita hangafummaa. Amin jennu? Milikkita hangafummaa harka isaa mirgaatti maal goote? Hiite. Akkas jechuun boraadhaa isheetti, bor abbaatti inni kun isa dura lafa ga'edha yookaan hangafa jennee itti himna jedhaniitu kirrii diimaa harkatti hidhan. Haa ta'u, mucaan kun dhalatee jennaan kirriitti hidhan osoo hin taane, harka duwwaa arganitu maal godhan? Kirriitti hidhan. Inni kirrii harkatti qabu kun, fo'aa diimaa harkatti qabu kun ol deebi'e. Yeroon ol deebi'u obboleessi isaa inni isaan quxisuudha jedhanii dhiisan. Isa duraa lafa ga'e maal ta'e? In dhalate. Gaafa kana deessiftoonni hin gammadan immoo hin aaran? In aaran. Harka ol kaafadhu, ergaa tokko sii qaba. Har'aan booda mallattoo namni sitti kaa'e hafee karaa Waaqayyoon mallattoo hangafummaa fudhattati. Ndidde qalaa kunuu. Namni har'atu ጠቅላይ ሚኒስትር si godha, bor immoo hattuu si godha. Namni har'atu beekamaa addunyaa si godha, ammoo takka ture wallaaltu si godha. Garuu har'a waa tokkoon si raaja. Warri namni hangafa jedhe hin galu, warri namni quxisutti ilaale kaleessa barana humnaan karaa ciratu. By what? By force. በምን? በኃይል። Har'a gaafadhaa, humnaan karaa ciradhee jedha ayyaati. Hangafan ta'a jedha raajaa. Barana fedha namaan naman taatu. Fedha firaan naman taatu. Fedha riyyaatiin naman taatu. Ergamaan warra fo'aa harkatti qaban ol deebisee warra namni teelladha jedhe dabarsu. Ameen. Ameen. Yoo sammuu nagaa harka matama keessa raasa, sagalee cimaadhaan ciree ba'ee hangafataa jedha raajaa. Eewtaman. Ilaa baraname akka namni haarutti hangafataata. Yoo achi dhabdee dhanan dhabiin gaa gooftaa harka ol kaafattaa akkan jedhe, waan namni haarsutu sii ta'an jedhe. Jedhamee akka jaarraaranitti jedha. Duuf hin jirtudha. Okay, nannis garuu nama tokko fatoo irratti hin dubbadha, harka ol kaafadhaa. Mandareetu aare mini. Warra ogeessa jedhamanii dhufantu aare. Barana waa tokko siidaacha. Warra kuni nuyi beenna, muuxannoo qabna, nuyi beenna, kana godharra warri jedhan har'aan booda aarii cimaatu itti gala. Inni isaan teellaadha jedhan barana mandara keessa, biyya keessa hangafa inni jabeessa min jedhi ati. Amin jennu? Jabeessaame, dinqii godheedha. Nama na godha jedha. Eena gadi koo amma koo kan hafe harki gabbayeera, harkatti dafanii kirreetu onni kun bakka hangafadhan. Waaqayyo immoo inni jarattiin kun jetteen ta'uudheetu isa ol deebise. Barara sin dura tokko tol deebi'a. Yes. Amin jennu? Danqee dhufaa jira. Ijoolleen tara tara dhalatti malee wal dhiibdee dhalatti wal faana. Tara tara namni ree isa booddee danqaa jira waan ta'eef qoy ol deebii dura. Baraname ergaan sii qaba. Hojii kee dura, nagada kee dura, biizinesii kee dura, faarfannaa kee dura, tajaajila kee dura, ilma yoo ta'e gaa'ila kee dura, eebba kee dura. Waaqayyo miqqanyaa ol deebisee nama si taasisa. Wow! Yoo malee dhabdame mataadhuma leelaa dheereffadhaa amin jedha. Way! Jabeessame amen jedha ayyaati. Amen. Wal fana lafa ga'uun hin danda'amu. Tokkoon lafa ga'e tokko taane maal ta'a? Dhalatamni ree? Amen. Ameen. Namni hundinuu, deessiftoonni hundinuu akka beeku isaanitti maal eegaa jiru? Eenyuun eegaa jiru? Isa kirrii diimaa harkatti qabu eegaa jiru. Inni kirrii diimaa harkatti qabu fedha namaatiin dhufe malee, fedha namaatiin itu mallattoo itti godhe malee, fedha Waaqaati miti waan ta'eef, inni satat jedhee ol deebi'ee, inni fo'aa harkatti hin qabne isaan teellaattee dan dhufe maal ta'e? Hin dhalate. Isa lafa ga'eetu hangafataa moo isa garaa keessa jirtu hangafataa? Harka ol kaafattaa. Baraname lafuma sanaa kaatee, lafuma namni maaloo teellaa sana jedhee sanaa kaatetu Waaqa. Ameen. Eenyu fakkatee hin beeku. Har'aan booda safara aarsaa jiraatta. Yesus biyya lafarra yommuu ture garee baay'een gammachiifne. Yoo dhuman ni fayyise iyyuu namoonni hin aaru. Sirri moo sirrii miti? Sirriidha. Dabalaa min jedhaa. Waaqayyo gaafa nama si godhu, utuu nama si hin godhin maal qopheessa? Warra si hamattu qopheessa, warra xinnummaa kee barbaaddu qopheessa, warra yoo waan sii ta'e dafanii annaa si godhan qopheessa. Harka ol kaafattaa. Nama ta'uu kee sitti matamini. Warra nama ta'uu kee haasaan si qopheessa Waaqayyo. የሰማችሁ ነው። Kaardiyyuun bittuufat kaardii ofii dhaqanii suuq irraa bitatu maal waa dhageesseetta, haadha baluu qoqqattaate, abbaan baluu qoqqatte kan jedhu ati dubbadhuun jettuun isa sii ta'etu aaritutti nama aariidhumarraa kaatee midhaan utuu hin nyaatin, misaa utuu hin nyaatin maal lafa lafti beektaa, dinqii Waaqayyo godhe nama si godhe asoo jalqabde samiin jettaa jiddaati. Hallelujah. Wow! Eewta mana kana. Namoonni sagal naan jedhe Waaqayyo isan godheef keessa dhaabatanii, waanan godheef keessa galanii, safara namni ilaale keessa hatattamaa nan butee baasa naan jedhe Yesuus. Sagalee guddaan namni amante jabeessi, lafa namni itti na beeku nan ba'a jedha ayyaati. Sarara haaraa, hojii haaraa, mul'ata haaraa, har'a namni tokko waa fuudhee asii ba'a, jabeessi ameen. Master Dilaba Hallelujah. Eelas baga Ye Dilaba Leensa inni qabdi dhiifte fakkaata malee hojjechadhaa. Harka kaafattaa. Namoonni sagal gaafa si baatan, Waaqayyo amma akkuma inni fayyadu fi dhaabate, barana Waaqayyo position haaraa. Jireenya ikoonoomii haaraa. Waan namni wal harkaa fuudhee eena gara hin deetole. Akka dheeyyoof ani dhimma koo Waaqayyo nan mariisisaa, inni immoo waan dinqisiisaa daarii hin qabne naaf hojjeta. Ameen. Inni kunidha humnaan karaa cirate. Fedhammoo humnaan. Dhaggeeffadhaa. Ati maal maal humnaan karaa ciratte jedhamini? Dhimmi miila dhaggeeffadhaa takka. Ati maal maal jedhee haasa'e maal jettan? Namni wangeela haasa'u ni bada hameetti hima tokkoffaa. Mee maal jedhan jedhe? Ati maal maal humnaan karaa ciratte jedhan. Mucaan kun ijoollee waggaayyuu hin guunne, reefoo dhalataa humna isaa fide. 0 0 miti. Mucaan kun maal maal humnaan karaa ciratte. Bara namee ati humna hin qabdu, humna sii ta'e kutee si baasa.